Akkam jirtan dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya kanneen guutuu addunyaa irratti argamtan nageenyi keenya kan jaalalaa fi kabajaa gaaraaf laggeen qaxxaamuree isin haa qaqqabu hojeen irraa oduu guyyaa irraaf jenne isinitti himna oduu keenya irraa waliin aan Imaamuddin Ibraahimii haga xumura sagantaa keenyaatti nurraan fagaatinaan afeerraa keenyam. Guyyaa kaleessaa jechuun waxabajjii 11 godina Wallagga Lixaa keessatti haleellaa humnootni mootummaa raawwateen lubbuun daa'ima waggaa 9 darbuu odeeffannoonni foomsa. Daa'imman osoo hin hafin ajjeechaa waraanni mootummaa Itoophiyaa lammiilee irratti raawwatu guyyaarraa gara guyyaatti dabalaa dhufee jiraachuu ragaaleen garaa ni foomsa. Waraanni mootummaa Itoophiyaa godina Wallagga Lixaa ona gullisuu araddaa jaarsoo birbir keessatti waxabajjii 11 bara 2020 mucaa umriin isaa xiqqaa ganna 9 ayyaana waggarii jedhamu rasaasaan waxaluudhaan ajjeesanii akka jiran odeeffannoonni foomsa. Daa'imni kichuun akkasii sababuma itti dhukaasamee ajjeesamuuf maaltu jira jechuun jiraattotni ganda kanaa hammeenyaa fi gocha faashistummaa waraana mootummaa Itoophiyaa humna addaa Oromiyaa jedhamuun yaamamu kanaan raawwatamee haalaan balaaleeffataniiru. Kanaan dura sumni addaa poolisii Oromiyaa kun kutaalee Oromiyaa iddoolee garaagaraa keessatti lubbuu qeerrolee fi quuqamtoota sabaa galaafachaa jiraachuun waan haalamu miti. Kanumaan walqabatee waxabajjii 10 godina Baalee magaalaa Diinshootti lubbuun qeerroo Saadiq Haajii rasaasaan humna addaa Oromiyaa kanaan darbuu gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Manni marii naannoo Tigraay filannoo biyyaalessaa jaffaa kan naannichaatti gaggeessuuf murteesse. Manni marii naannoo Tigraay yaa'ii ariifachiisaa guyyaa har'aa gaggeesseen naannichatti filannoo gaggeessuuf murtoo dabarseeti jira. Manni marichaa seeroo hordofuun akkaataa gabatee yeroo filannoo kaa'ameen filannoo gaggeessuuf sagalee guutuun murteessuu isaa biiroon koominikeeshinii naannichaa beeksiseeti jira. Dabalataan weerara vaayirasii koronaa ittisuuf labsiin yeroo ariifachiisaa fooyyessuuf wixinee dhiyaate irratti mari'ateeti jira. Haaluma kanaan waxabajjii 17 irraa eegalee labsiin yeroo ariifachiisaa weerara vaayirasii koronaa ittisuuf ji'a 2 fi guyyaa 15 akka itti fufuuf murtee dabarseeti jira. Mootummaan weerara vaayirasii koronaa ittisuuf guutuu biyyattiitti labsii yeroo ariifachiisaa labsuu isaatis kan yaadatamudha. Weerarichi fayyaa fi nageenya hawaasaa irratti miidhaa qaqqabsiisuu tilmaama keessa galchuun manni marii bakka bu'oota uummataa filannoo biyyaalessaa jaffaa akka dheeratus murtoo dabarseeti ture. Torbee kana ammoo manni marii federeeshinii manneen marii federaalaa fi naannolee haga sodaan weerara vaayirasichaa hir'atutti hojii isaanii akka itti fufan murteessuun isaatis kan yaadatamudha. Itoophiyaa keessatti qorannaa sa'aatii 24 gaggeeffameen namoonni 245 vaayirasii koronaatiin qabamuu fi namoonni 7 vaayirasichaan lubbuu isaanii darbuu ministeera fayyaa beeksise. Sa'aatii 24 darbe keessatti qorannaan sammuda namoota 5,709 hojjetameera jedhan ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasan. Namoota 245 vaayirasichaan qabaman keessaa namoonni 172 dhiirota yoo ta'an namoonni 73 dubartoota jedhame. Umriin isaanii waggaa takka haga waggaa 85 keessatti kan argamu ta'uu Dr. Liyaa Taaddasan beeksisaniiru. Namoonni vaayirasichaan qabaman keessaa namoonni 7 Finfinneerraa lubbuun kan darban yoo ta'u namoota lubbuun darban keessaa kan namoota 6 reeffa isaaniirraa samuuda fudhatameen kan mirkanaa'edha jedhan. Namoota 241 lammiilee Itoophiyaa yoo ta'an 4 ammoo lammiilee biyya alaatis jedhan. Namoota vaayirasichi irratti argame keessaa 190 Finfinneerraa yoo ta'u namoonni 16 ammoo naannoo Somaaleerraa, 3 naannoo Amaaraa, 15 naannoo Tigraay, 4 naannoo Kibbaatti, 17 naannoo Oromiyaarraa ta'uunis ibsameeti jira. Itoophiyaan hamma ammaatti qorannoo samuudaa namoota 1,770 fi 860 gaggeessiteeti jirti.
kanaanis namoonni 2,915 vaayirasichaan qabamuun mirkanaa'eera. amma ammaatti lubbuun namoota 47 darbuu ministeerri fayyaa beeksise. namoonni 450 takka ammoo dhukkubicharraa dandamachuun himameeti jira. namoonni 38 hordoffii yaalaa cimaa keessatti argamu jedhame. waliigalaan hanga ammaatti vaayirasichi kan irra jiru namoota 2,415 ta'uu ibsi ministeera fayyaa Itoophiyaarraa ni ifoomsa. bulchiinsa magaalaa Hawaasaatti warshaan oomisha saaniitaayizarii birrii miiliyoona 3.5 oliin ijaaramaa ture hojii eegaluun ibsameeti jira. baajata mootummaa fi hirmaannaa uummata naannichaan kan ijaarame warshaan kun tattaaffii weerara vaayirasii koronaa ittisuuf taasifamu mirkaneessuuf shoora olaanaa qaba jedhame. sirna eebbicha irratti kan argaman sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaan kilaastara hawaasummaa fi hoogganaan biiroo barnoota naannoo kibbaa Dr. Geetahun Gaardaw hawaasa mootummaa cinaa ta'uun deeggarsa hunda galeessa taasisan galateeffataniiru. Dr. Geetahun balaa uumamaa fi namtolchee hawaasa mudatu furuuf deeggarsa waldaan fannoo diimaa taasisus dinqisiifataniiru. walitti qabaan boordii fannoo diimaa naannoo kibbaa obbo Yohaannis Lattaamoon warshaa kana ijaaruuf deeggarsi dameen fannoo diimaa naannichaa taasise kan jajjabeeffamu ta'uu ibsaniiti jiru. warshaan oomisha saaniitaayizarii hirmaannaa uummataa fi deeggarsa mootummaan ijaarame kun weerara vaayirasii koronaa qolachuuf shoora olaanaa kan qabu ta'uun isaa ragaan biiroo koominikeeshinii naannicharraa argame ni mul'isa. egaan dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo kanneen guutuu addunyaatti argamtan OJN irraa oduu fi odeeffannoon guyyaarraaf jennee kan haga ammaatti nu faana turtan kana fakkaata. odeeffannoo isinitti himuun kan isin waliin ture an Imaamuddin Ibraahimii. odeeffannoo biraatiin yeroo biraa haga walitti deebinutti yeroo gaarii qabaadha.